waan haarayaa fi babbareedaa ta'e meeshaalee kuukisii yookiin mukassiraata akkasuma meeshaalee Dubaay. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Warroota naannaa Adaamaa yookiin Adaamaa irraa gara Arsii Bahaa, Arsii Lixaa kallattii kamiyyuu haa ta'u warri Adaamaan isiniif dhiyaatu kunoo asittillee isiniif eegalamee jira. Akkuma argaa jirtan kana inni kuni meeshaa kuukisii yookiin mukassiraataati. Inni kunillee akkasuma meeshaa kuukisii yookiin mukassiraataati. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya amantiif kutaan osoo waliin qoodin baga jiraattan isiniin jedha. Isa qofa osoo hin tahin meeshaan asitti argaa jirtan kunillee jechuudha. Inni kuni kan fawaakii yookiin firaafirii akkasuma immoo qophii adda addaa keekii waan adda addaa irra dhiyeessuu dandeettanii teebilii irratti baay'ee guddaadha jechuudha. Mitirii tokko ni gaha. Akkasuma immoo akkuma asitti argaa jirtan rakabootiin Dubaay sadarkaa qaba isiniin jedhee jira. Isin hin sobu kwaalitiin jira kana jechuun asiliin originaalli jira. Asiin dura rakabootii diizaayinii akkanaatitti dhiyaatu akka leematiitti kwaalitii originaalli gad isiniif dhiisee jira. Inni kuni sadarkaa lammaffaadha. Meeshaan sadarkaa qaba yoo isiniin jedhu sirriitti jechuun akka naa hubattan asumaan barbaada. Kunooti osoo sadarkaan isaa wal caaluyyuu garuu wantoonni inni qabullee tokko isiniin jedha. Haala kana fakkaata. Itti aansuun ammootuyyu akkuma sitti argitan kunillee jechuudha. Kaleessa ka Dubaay irraa dhufe viidiyoo kaleessaa keessatti meeshaa hedduu isinii himee jira. Kunooti rakabootiin kunillee jechuudha hedduu kan namatti toluu fi kafiifa salphamatti meeshaa ulaagaalee isaa guuttatee fi rakabootiin akkasuma immoo maalfaa qaba warri jettanii meeshaa sadii qaba ka sukkaaraati ka jabanaa ka hixaanaa akkasuma immoo inni kunillee roga afreedha baay'ee guddaadha. Qarshiin isaa inni kun ammoo qarshii haga 34,500 jedhaniini 33 inni baha. Akkasuma immoo siniilee shaayii babbareedduu taatee fi saarbisii kwaalitii baay'ee bareedaa tahee kunni argitanii kabraallee ni jira. Kana qofaa miti akkasuma isa qofaa miti meeshaa hedduu isin agarsiisa. Qophii ramadaanaafis tahee ramadaana iidaafillee akkasuma warrootiin amantii biraa qabdanillee carraa ramadaanatitti fayyadamuudhaan meeshaalee asitti argitan kana jechuudha wantoota hedduu namatti tolu. Inni kun akka jaayii duriiti garuu ammootuyyuu akkuma argitan dhadhaas tahee shaayii buna sinii takka lama itti naqannee kurree qaba. Waan ajaa'ibaa natti tolu keessa kurree qaba. Itti fayyadamuu dandeettanii isiniin jedha. Akkasuma ammootuyyu inni kunillee haaluma sanii dhadhaa baqellee itti naqachuu dandeenya. Qimamii mi'eessituu adda addaa itti naquu dandeenya. Zayitiilee akkasuma immoo shaayii wanni hundi isaa kwaalitii kurree yookiin qadaada akka afaan isaa hin seenne qabaate kan dhufeedha isiniin jedha. Isa qofaa miti makarajiin shaayillee diizaayinoota adda addaa akkasuma ammootuyyu meeshaan kunni baay'ee fufurdaa kan tahee fi dhageeffadha. Qorqoorroon ammoo qiquu jedha. Kun ammootuyyuu argitanii sagalee isaa nikeelii fi kun garaagarummaa qaba. Kana ammoo fakkeenyaaf kan qorqoorroo ta'e argitanii. Kanaaf akkana adda baafannee kana qofa osoo hin tahin meeshaalee asitti argitan kana isa qofaa miti meeshaa hedduudha jechuudha. Kunooti kan buddeenaa jira argitanii. Kan daabboo jira hundi isaatuyyuu diizaayinii kun roga afreedhaan kun ammootuyyuu roguma afree osoo tahuyyuu xiqqaa guddaa haala kanaan jechuudha argattanii. Akkasuma namootiin distii seeraamikaa na gaafataa jirtan seeraamikiin distii jechuudha. Kunooti abbaa shaniiti. Hubadhaa sirriitti wanni isin beekuu qabdan distii kan sirriitti isin agarsiisa. Distiin Turkii ka duraanii badee jechuudha. Akka amma isin yaaddan yookiin ammoo akka isin barbaadanitti hafee jira. Haa ta'u malee garuu distii seeraamikii kama biyya keessa jiru argachuu ni dandeettanii yoo barbaadamee jedhe. Kunooti akkuma argaa jirtan meeshaan isaas keessa jira. Kunoo kwaalitii isaa ammootuyyuu ani ittiin amanu bijaalattan bitadha. Distiin duraaniin an beeku badee jira. Akkasuma ammootuyyuu isa qofaa miti wantoota hedduudha jechuudha. Maxbashaalee adda addaa kan waan adda addaatti xabbasuu dandeettan. Inni kun hadiidaa jechuudha argitanii. Istoofii irratti illee itti fayyadamuu dandeettanii. Saandawichii garaagaraa itti fayyadamuu dandeettanii. Hedduu meeshaa namatti toluu fi akkasuma ammootuyyuu kan asitti argaa jirtan kunillee seeraamikii isaaniidha jechuudha. Distii jedhaniini asitti ammootuyyuu meeshaa mi'eessituu yookiin ammoo bohaaraataati namootiin barbaadan kunoo haala kanaan argachuu dandeettan. Waan hunda caalaa jechuudha distii kana baay'ee jaaladha. Isinillee akka bitattan abdiin qaba. Baay'ee oriijinaala. Akkuma argaa jirtan Pakistaaniidha. Maxbashaa isiillee ni jira jechuudha. Kun asitti sadarkaadhaan jira. Namootiin maxbashaa fufurdaa kanneen dhaqqabachuu barbaadan iskiriinshiit gochuudhaan ajajadhaa isiniin jedha. Kunooti distii seeraamikaa dhiiftanii distiilee kanneen bitachuu dandeettanii nyaatallee hin gubu akkasuma ammoo ni bareechisaa jechuudha. Isa qofaa miti meeshaan hedduudha akkuma baratame yookiin ammoo akkuma beeytan sanii maxbashoolee keekii jira. Meeshaalee heddumminaan waan argattaniif jecha lakkoofsa bilbilaa keenyaan nu dubbisuudhaan hin dagatinaa isiniin jedha. Kunillee
kunillee baay'eetu seenee harkitanii sarviisii kana asiin dura beektan yoo ta'e baay'ee diizaayiniilee hedduu fi baay'eetu seenee jechuudha. Inni kunillee kan bitachuu heddan lakkoofsa bilbilaa isa qofaa miti. Maashina saanketaa yookiin meeshaa of jalaa fuudhee ka'ee isinitti haasaya. Isin ammoo hagasii obsaan meeshaa kana laaluudhaan na waliin turaa isiniin jedha. Feermuziilee adda addaa, jookiilee adda addaa hunda isaatu iyyuu ni argattanii isiniin jedha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kan isin agarsiisuu barbaadu maali yoo jettan maashina saanketaa yookiin maashina daraqootaatii isiniin jedha. Feermuziilee hedduudha kan amma ramadaana osoo viidiyoon hin waraabbamin deemaa jiru. Maashina saanketaa yookiin maashina qamashaa haa ta'u daraqoota haa ta'u inni kun waraqaadhaa irraa kaha. Kanaaf inni kunillee sadarkaa qaba. Isa orijinaalallee yoo barbaaddan isiniif dhufuu danda'a isiniin jedha. Sadarkaan lammaffaan jira, sadaffaan jira. Inni kun orijinaalaa miti. Dhugaa jirtu isinitti hima. Kana waan ta'eef kan barbaaddan hundi keessanuyyuu ni argattanii isiniin jedha. Hundumaafuyyuu laayik illee sheer illee godhaa. Na waliin turtii gaarii.